لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين من كلام نبي المرسلين. بابا بابا 350ffaa irra jirraa. Guyyaan addaa guyyaa 11ffaa, jiini ammoo jahaffaa, barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgida Oromoo gara lamatti darsii deemtu itti dhiyaadhaa jenna. باب. باب هذا باب kun baaba jenna. تحريم الشفاعة. Haraama ta'uu itti dubbannaa jee. Magantaa seenuun maal keessatti? Magantaa seenuu biraan seenan, magantaa manguddummaa jaarrummaa seenuu. في الحدود. Wosana Rabbii keessatti daangaan seen wosana wonnaan seenan, magantaan seenan wosana Rabbii hambisuuf, nama daangaa Rabbii cabse isa dhiisaa jechuu, qixaaxa hamma godhamaa irratti hin raawwatinaa jedhanii magantaa seenuun haraam. قال الله تعالى: Rabbiin olaane ni jedhe: الزانية والزاني. الزانية dhalaa sagaagalummaa dalagtuu fi الزانية والزاني dhiira sagaagalummaa dalagu. فاجلدوا كل واحد منهما. Dargaggeessaaf dargaggeetti, qeerrittiif qeerricha, qeerroof qeerritti, maal jedhe, qarree, qarree, nu qeerrittii jenna, qarreen zabana kana dhufe seera. Qarreen loqota eessa haa ta'u kamiirraa fudhatan naa gala Arargee aw akkasiimi, qeerroof qarree akkas na biyya loqota irraa fudhatame jira beek. Qarreen mogga, qarree mogga amma bakka birna. Dubartis akkasuma. Garuu bakka itti fayyadamtu sanumaatu jijjiirama. Qarree gisee jaan amma xarafa moggaa wayii. Xarafa mogga, kanaafuu nu bira amma qarree isa irra jechuun moggaa wayi, qarree loqota eessaati wanni jennuuf. Qeerroo fi qarree jettee wal cinaa gootu jechiisu fayyadamtu kun bakka bakka wal Qeerroof qeerrittii jennaa, qarree, qarreen moggaa beek. Maa moggaaree isaa nama isin himne moggaa miti, isin qeerroof qeerrittii haa jennu na moggaa irraa baataniif qarree maa naam haya akka marattu yoo dardaraaf dardartichaaf dardartitti yoo isan zinaa dalate ta heerumne tumaanii dhaanan jechuun. Qeerroo fooddoo. Qooddoo. Qeerroo fooddoo. Fooddoo, fooddoo tana qeerroo fooddoo jedhe kunoo yaa yaanillee nuu fide, qeerroo fooddoo taate, qeerroo fooddoo jedhe, qeerroo qarre, qeerroo fooddoo, qeerrichaaf qeerritti, dardaraaf dardartichi yoo zinaa daladde harka 100 garafan. مئة جلدة. Eh? Qeerroo Qarreettiin takka ta'e. Qeerrittiin qarree, qeerroon hunda walii qabata, qarreen ammoo Hunda ammas. Hunda dha. Qeerroof qeerritti, qeerrichaaf qeerrittiin haya yoo isaan zinaa dalagan dhaanaa jedhe. Zabana kana silaa ka dhaanamu namni hin dhaanamne bee qalla wona dara. Rabbi nama haa baasu. Zabana kana dardaraaf dardartitti dhaanaa jedhe, 100 dhaanan. مئة جلدة. 100 100 100. ولا تأخذكم بهما رأفة. Gara laafitti isin hin qabinii jedhe. Yoo dhaantan san ebaleetiyya ebaluu kiyya dhaanaa jedhe, 100. في دين الله. في دين diin Rabbii keessatti gara laafitti hin qabatinaa jedhe. Maal Rabbi eega ajaje diini Rabbiiti. إن كنتم تؤمنون بالله. إن كنتم yoo taatan، تؤمنون بالله yoo ka Rabbi amantan taatan. واليوم الآخر. Guyyaa akiraatti yoo ka amantan taatan. عن عائشة رضي الله عنها. Rabbi sirraa jaalatu. أن قريشا. Qureeshi. أهمهم. Isaan yaachise. شأن المرأة المخزومية. Intala warra Makzuumii takka, intala jabduu wayitu waa hate laal, inta sayyiditti yootu caaltuu waa hattee jedhe. التي سرقت. Isii hatte, guddoo taatullee inuma hatti beek, gariin salphisuuf Rabbiin isimatu jabdu, dhalaan tunillee wal caaltii miree, gosa Makzuumiyyaa takka ni yaachise waa'een isii. فقالوا. فقالوا ni jedhan: من يكلم فيها رسول الله؟ اللهم صل على محمد وسلم. من يكلم فيها waa'ee isii رسول الله, eenyu rasuula nuu dubbisee akka isiin tun hin harkin cinne nuu godhan jedhan laal. فقالوا. فقالوا ni jedhan: ومن يجترئ عليه؟ Inni irra jagnoomu hin jiru jedha rasuula irratti. إلا أسامة بن زيد. Osaamaa ibnu Zeediitu maali wahib حب رسول الله. Hibbu jaalallee rasuula, abbaa isaallee jaalallee rasuula, ilmi Osamaanillee Zeedillee jaalallee isa nama tokko nama tokko hin qabu. Eenyu itti ergan beektanii? Jaalallee nama sanii itti ergan. Namni rasuula nuu qabu hin jiru Osamaa malee jedhan, Osamaa ibnu Zeedi. حب رسول الله. Jaalallee rasuulaati. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Jaalallee rasuulaati jedhan. فكلمه أسامة. Osamaa itti erganii, abboo akka intalti tun harka nu jalaan cinne rasuula nuu dubbis jedhanii. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe. أتشفع في حد؟ Sama gantaa seentaa Osamaa jedheen, في حد hosana keessatti. في حد من حدود الله تعالى. في حد wasana keessatti, daangaa keessatti, daangaa rabbii keessatti, daangaa rabbii ka cabe keessatti daangaa san dhiisaa jettee magantaa seentaa jedheen. ثم قام. ثم قام, rasuulli ka'ee dhaabbate. فاختطب. فاختطب, ni gorse. Yoo rakkoon takka khutbaa baasaa beek rasuulli. ثم قال. Eeganaa ni jedhe. إنما أهلك الذين قبلكم. إنما أهلك الذين قبلكم, wanni bee warra isinin duraa balleesse jedheen. أنهم كانوا. Isaan ta'utu isaan balleessee jedhe. Maal ta'uun? إذا سرق فيهم الشريف. Laali, warri namni sadarkaa qabu hatutu yoo hate تركوه. Dhiisutu isaan balleessee. Nama sadarkaa qabu hin tuqan, miskiina irratti shari'aa dalagan jechuudha. Nama sadarkaa qabu yoo inni hate dhiisutu isaan balleessee jedhe. وإذا سرق فيهم الضعيف. Yoo laafaan isa keessatti isaan keessa hatu أقاموا عليه الحد. Haddi isaa irra dhaabutu isaan balleessee jedhe. Ati haqa dalaguu qabda guddaaf xiqqaa irratti illee naam. ويم الله. Waan Allahan kakuu, waa Allahan hayyamuu, waa Allahan kakuu hayyamuun kakadhaa jedhe. Kakuun kee kakuu Allah jechuun waan Allahan baqqaasisuun kakadhaa jedhe rasuulli amma kakatee jabeessee beek. لو أن فاطمة بنت محمد. Laal dubbii gahaa. لو أن فاطمة بنت محمد, osoo Faaximaan mucayyoon rasuulaa hattee jedhe. سرقت. سرقت, hattee. لقطعت يدها. Ila namaatti ergu, لقطعت يدها, harka isiinatu muraa jedheen. Dubbii jabdu beek. Ilmu matiyyaa Faaximammaan osoo hatte innatu harka muraa jedheen. متفق عليه. Kunoo laal, Bukaarii Muslimtu odeesse. وفي رواية. Riwaaya biraa keessatti. فتلون وجه رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ni jijjiirame je fuulli rasuulaa. فقال. فقال, ni jedhe. أتشفع في حد من حدود الله؟ Sama gantaa seentaa في حد daangaa حدود الله, daangaa rabbii keessa osamaa jedheen. Ila dallanee fuulli jijjiirame. Shari'aa cabsi jettee daangaa seentaa magantaa seentaa. وقال أسامة. Usaamaan illee rifatee maal jedhee? استغفر لي يا رسول الله. استغفر لي يا رسول الله، يا ربي، يا رسول الله, ergamaa rabbii araarama naa hin balleesse naam. قال. قال, ni jedhe. ثم أمر بتلك المرأة. Rasuulli intala sani ajajee jedhe, muraa jedhee harka, sayyida feetillee haa taatu, caaltuu feetillee haa taatu. فقطعت يدها. Harki isiin hin murame. Akkas kunu shari'aan guddaa garaa dhiistee xiqqaa irratti saarchi gata jechuun never, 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 never ever naa hin taatu jechuudha. باب. هذا باب. النهي. Dhooggaatti dubbanna. عن التغوط. Udaanuun maali? Udaan malee jiraattani? في طريق الناس. Karaa namaa keessa kunoo barattani beeku, waan buluuga keessa kunu dur barattan marraa gamii irra deemta. Amma laan riyaanillee hukmii fidaara. Udaanuun dhoowwa karaa namni deemu keessatti. وظلهم. Gaaddisa isaanii jalaa, caayaa isaanii jalatti illee udaanuun dhoowwa. Ijoolleen beektanii bakka namni gariin bakka namni ta'e caayeffatee taa'uu fi bakka karaa irra udaan. Quraanuma keessa. Quraan irraa hin jira. Udaan hin najiseessaa jee gaaf tokko tamaam moo inni jedhe. Kun gaafa isitu jeemi tamaam hin najiseessaa udaan jennee rakkoolee. Afaan Arabaa ta'ee Sudaanuma jedhanii no. Afaan Arabaa ta'ee. Hin jira. Arabiffaan amma kaanuma hiine malee sanumaan. Sanuma jechuun afaan keenya ka afaan keenyaan wanna ta'e afaan Arabaatiin dubbatame keenyaan qofa dhiiftanii dhiiroo. Udaan karaa namni deemuu fi. Gaaddisa namaa jala udaanuun dhoowwu. وموارد الماء. Ammallee xurree namni bishaan deemuun beektanii bishaan waraabbatu warra baadiyyaa afaan beektanii gara xurree namni bishaan waraabbatuuf deemu. Kaasiin mana keessaan nu dhufa maa. Ajaa'ibu. ونحوها. Waan kan kana fakkaatan bee jaannata keessa jira warri magaalaa kun baadiyyaan beektanii qilee gaaf gaaf sheenni shee Aliyyi gaafa shee Jamaal Aliyyi boo'e san argitanii ummata bakka wannaa sun keessaa baasu waan nama boochisu beekaa nu amma warri magaalaa kun tefeechanii hin kafarinaa rabbi galata isinii ta'e keessatti ijoolleen dhalaa akkasi baadhattee qilee san yoo baatu yoo kana laaltanii rifattanii rabbii keessanii sujuudan buune asitti nuu dhabame yoo dhabamillee kunoo gabbaatee mallaqaan sii fidan mana sii fidan jaarkan si jala dhaabbata onnaa baas jette achi teettee shilingii 30. Mee kana laalaa bakka gaafsan qilee uummanni keenya gabaadhaa keessaa ba'uusan laaltanii qalbiin isin rifatuu qaba. Karaa namni bishaan xurree bu'atu keessatti illee udaanuun. ونحوها. Waan kan kana fakkaatan. قال الله تعالى. Allaan olaane ni jedhe. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. Isaanowwan mu'minaa mu'mintitti azaa godhan. بغير ما اكتسبوا. Waan isaan hin carraaqiniin. Waan isaan hin dalaginiin namni islaama kana miidhanii beeke. Waa gara wanni namni biraa yoo balleesse islaama as deebisan. فقد احتملوا. فقد dhugaa احتملوا dhugaa baadhatanii. بهتانا. بهتانا kijiba guddaa nama dhamaasu baadhatanii. وإثما مبينا. Dilii ifa baa ta'e baadhatanii. عن أبي هريرة رضي الله عنه. أيه. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم نعم. قال. قال ni jedhe. اتقوا اللاعنين. Buluu keessa qaraa warri qaraatan hadiisa kana. اتقوا اللاعنين beektanii namni achi keessa buluu keessa qarata eenyu fa'a? Sodaadha. Akka jee irra kaayan buluu garratti. Sodaadha. Akkas. Sababaa abaarsatti nama geessa'u lamaan. Amma maali? Abaarsa lamaanii miti. Sababa yoo sababa. Sababaa waan abaarsan nama geessuu lamaan sodaadha. Isumaa suufa godhatee ganda soddaa deemuufi. Caayaa jala gad hirkatee dadhabee gachiisa udaan asitti gaggalata. Asi galgala ol jedhamu qe'ee ganda soddaatti dhiyaateera beekinni. Sababaa abaarsa isiniif fiddu lameen sodaadha. قالوا. قالوا ni jedhan. وما اللاعنان؟ Mee wanni sababii abaarsa lamaan nama fiddu lameen maali jedhaniin? قال. قال ni jedhe. الذي يتخلى. Isa hajaa bahuu jedhe. Isa udaanu. في طريق الناس. Karaa nama bal'aa gataa bira lafa namni akka haa horofa ta'e. Laal abbo eegeen tantee si haa godhu jedhe. Abbo rabbi si haa hodhu jedhe. Akkas hin jenne dhiiru. Be akkas abaarsa laal namichi isa abaaraa ta'e. Abbo eegeen ta'e wali si haa hodhamtu jedhan. Si haa goggostu jedhan. Ee si haa goggostu si gadi hin bahin jedhe udaan kan kee achiin booda. Naam. أو في ظلهم. Gaaddisa isaanii ilaali isumaa suufa godhatee ajaa'iba godhatee yookiin aruusaaf isumaa gadi hirkatee ganaa yookiin naa miizeefata. Hattuufata hatticha kun hoogaa monnaa. Kana gangalatee gangalatee gamaa gamana yoo jedhu udaan hin laaqameera. Akkam ta'a namni sun? لا إله إلا الله. Abaare moo abaare? Laazima abaara jechuun naam. Walla eh? Hayyee. In mul'isu. Waan nyaatan jalatti illee waan harcaane jalatti firii lafaa guurratatu jira. Amma boqqolloo homaa rakkoo hin qabu. Naam. رواه مسلم. Muslim tooteessi. باب النهي. Baaba dhoowwaatti dubbannaa jedhe. عن البول. Laal amma hukmii kee akka riyaanillee hukmii seenu. Fincaanuun dhoowwa. ونحوه. Waan kan kana fakkaatan akkam taataree duun fincaan. في الماء الراكد. Bishaan ciisu keessa jechuun maanaan qulqullinnaaf bishaan itti fincaantee kaatee dhugdaa itti fincaantee dhiqatta ijoolleen ta'inaa jechuun qulqullinnaaf bishaan ka deemu keessatti ni fincaananii waan namni itti fayyadamu wannan godhan jechuun naam. عن جابر رضي الله عنه. Aayaa. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم isin jalaa tureef hin dagatin akuun buluuga seensirra qaraane akkasiimi. Aayaa. نهى. Ni dhoogge. أن يبال. Fincaanuun. في الماء الراكد. Bishaan ciisu keessatti. رواه مسلم. Muslim totees. باب. هذا باب. كراهة تفضيل. كراهة jibbaa ta'u haraamaa karaa miti jib caalchisuun haraama jibba. تفضيل الوالد. Abbaan caalchisuun. Abbaa ilmaanii. بعض أولاده على بعض. Abbaa garii ilmoo isii garii caalchisuun, warri ilmoo hedduu qabdan ka garii caalattan, ka garii maa jala deemtan, garii caalchisuun jibba. في الهبة. Kennaa keessatti. عن النعمان بن بشير رضي الله عنه آية. أن أباه Abbaan isaa أتى به رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Nu'maanii kana qabatee rasuula dhaqe. فقال: قال ni jedheen: إني نحلت ابني هذا. Ani ilma kiyya kana ani kennee jee. Maal godhuuf? Ragaa godhuuf dhaqaree eega kenne, ragaa goosisuun. غلاما. Gabricha kenneef jedhe. كان لي. Garbichi sunuu kanaaf ta'e. فقال رسول الله: اللهم صل على محمد وسلم. فقال رسول الله كما ربي نجد: أكل ولدك Sa ilmaan kan kee, ilmoo kan kee hundaafuu نحلته مثل هذا؟ Akka gabricha kana, gurbaa kana, gabricha kennite hundaayyuu kennitee jedheen. فقال: لا. An kennine jedheen, Nu'maani callaa kenne. فقال رسول الله: اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe: فأرجعه. Deeffadhu jedheen. Waan kenniteef kun abbaa ilmoo waan kenne deeffatuu danda'a. Namni biraa ammoo waan namaa kenne hin deeffatu, akka nama haqqisee haqqisaa nyaateeti. وفي رواية: Riwaayaa biraa keessatti: فقال رسول الله: اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe: أفعلت هذا Daladdee akkana jedheen, daladdee jedheen, kana daladdee kennaa kana بولدك كلهم؟ Ilmoo tee hundaa kana kennitee jedheen. قال: لا. Lakki, hin kennine jedhe. قال: اتقوا الله. Rabbi sodaadhaa jedheen. واعدلوا في أولادكم. Ila akkuma ni jaartii tantee walqixe ilmoo teessan walqixxeessaa jedhe. Abbaan wanni ilmoo wanni abbaa beekaaf deema akkana goote jedhanii kaan ol qabee kama yoo haadha jaalatu ol qaba, kaan gadi qaba, ilmaan teessan walqixxeessaa jedhe. Hayyee. Hin kennituuyyuu siin jedha, ka garaa jiruu wama takka yoo isin ballagde ofirraa baase. Shari'aan wanti miraasni gaafate duute malee guddaa itti kennee kun ilmi kun eenyuun qaba gaafatu nan qabne guddataa raasuun fa eenyutu laala kun guuratee ba ittiin kennitu oobruu tana guddaa kenna jettee miraasni gaaf du'an malee jiru dhaaluun hin jiru. Ati gaaf ballatte irraa baadhadhu ofirraa. Maaf kennita? Kaan illee kennuu qaba. Biyya keessan jettanii anuun qaba. Maali, abbaan kiyya amma kennanii fixanii womaan qaban isaan amma ilmaanii nuu qoodanii kun achi guratee amma jaarsaaf jaartee akkanumatti ta'an kun hin taatu jechuun yoo qixxe kennite malee dhalaan illee argatuu qabdi waan abbaa ofii. Akka biraa dhala yoo jaarte hoo, gaaf biraa duute hoo, in kennitu. Yoo qixxetti ati tilmaamuu qabda. Laala, sammuun namaa kun eega ilmi baratte ati miraasa wanni ilmaanii kennituuf hin jiru yoo ka qixxetti sii ganaa hortaa mi'ati ganaa rabbi os godhe afan keessaa horuu jirta. Ilmaan tun ganaa rakkoo rakkuftiyyuu akka amma namni dalagu kun ati yoo kennite qixxe hin deeffatta ofirraa teetta haa ka dalaga amma keenya oobru abbaa keenyaa nyaataarraa masinnu ati ballagdee jennaan baadhadhu. Gaafni abbaa gaddachanii abbaa irraa dhalaa ta'ee dhiira ta'ee gaditti dhufu faraayita malee abbaan ofirraa baasuu qaba hundaa. Yoo feete kottaatti kenna, yakutu haa qotu sirra irraa dhiisaa. Shari'aan beeku ka shari'aan beeku eeybiin shari'aa wallaala akkana godhe. Fakkeenyaaf dhalaan ilaal aadaatti akka ilma akkana godhe ka guddaan kenneefi itti baasee silaa shari'aa dhaabbate hin kennu. Jala murtee ijoolleen ta dhuftullee ganaa naa dhufaatti, ganaa garaa jirti, ganaa booda horaa. Afaan shari'aa baradhaa, ittiin kennina ilmaan teessani yoo wal qixxeessitanii kennitan malee. Ka ganaa dhalatu akkam gootu? Yoo dhala dhaabdee jiraatte laaltee hundaayyuu adda baasuu qabda. Yoo feete, yoo dhala dhaabdee ammaan boodan dhalu jala murte yookaan ijoolleen gara booda dhalattullee atin jaarte ijoolleen waan qabdu miskiinummaan rakkufte. Innillee kan dhale kun ijoollee ofiitii yaada malee obboleeyyan ofiitii yaadu. Isin amma obboleeyyan keessanii yaadattamu ilmaan keessan obboleeyyan ofiitii namni yaadu jira. Hin jiru. Inni rakkata guddammaan kun gaafa abbaan qabne. Kun ka guddaa miraasa fudhatee bahe naam hin taatu. فرجع أبي. Miraasaa mi kenna. Kennaayyuu wal qixxeessita. Yoo wal hin qixxeessine kennaa sun miraasni ammoo gaaf du'an. Hundaayyuu kennuu qaban. Wal qixxeessuu hin taatu jaalala keessatti ishee. Jaalalaa miti amma ta jaalalaan baan. Waan jaalatteef kan malee. Isaan tun taan amma jaalalaa fi wanni beekuu qabdan namni namoo jaalatu waa kennaami. Jaalalaa fi kennaa wal qixxeessuu. Fakkeenya jaartii afur yoo qabaatte ati. Mee afurma jennaa makkaadhuma tolla. Ati qixan jaalattuumi. Ta irra jaalattu waa irra caaltee hin gootu. Jaalala ammoo ta keessaa dhooffatu. Jaalatta malee kennaa ammoo qixxema kennita. Zulmi jechuudha. Nafaqaadhaan malee kennaan waajibaatu. Kennaa ammoo. Nafaqaa isaaniitu hunda isaanii wal qixxeessa. Kennaa ammoo kennaa ati kanaa waan guddoo kennitee kana dhiiftutu zulmi sun. Kennaa kanallee qixxeessuu qabda ka jaalattuuf ka jibbituullee. Mee laallaa hadiisa gadi geessina naa. فرجع أبي. Abbaan kiyya ni deebi'e. فرد تلك الصدقة. Ni deebisee jedhe kennaa sadaqaa naa kenne san. وفي رواية. Riwaayaa biraa keessatti. وقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم ergamaan rabbii ni jedhe. Warra as keessaa beektan warra abbaan fa guddaa kennee rufa ofirraa mormataa tan ta'a. Kaawwan itti keessee naa gala abbaan keessan garii fa'aa guddisee kenneera. Hayya mee yoo. يا بشير. Yaa Bashiir jedhe. ألك ولد؟ ألك ولد si ilmoon jiraa jedhe. سوى هذا؟ Kana malee ilmoo biraa qabdaa jedheen. قال نعم. Ee qaba jedheen. قال. قال ni jedhe. أكلهم وهبت له؟ Hundaayyuu kennitee jee gaafatee Rasuulli عليه الصلاة والسلام. مثل هذا؟ Fakkaataa gurbaa kanaa kennite. قال لا. Hin kennine jedheen. قال فلا تشهدني إذا. Ragaa isan yoo akkas ta'e ragaa nan godhin jedheen. An ragaan ta'u. فإني لا أشهد. An ragaan ba'u jedheen. على جور. Jallinna irratti cubbuu irra ragaan ba'u jedheen ilaalin. Cubbuu irra ragaan ba'u jallinna irratti jedheen. وفي رواية. Riwaayaa biraa keessatti. لا تشهدني على جور. Jallinna cubbuu irratti ragaa nan baasisin jedheen. Cubbuu jallinna jechuun bee cubbuu ajaa'ibaati. وفي رواية. Riwaayaa biraa keessatti. اشهد على هذا. Ragaa godhi jedhe kana. غيري. Nama nan ta'in jedhan cubbuu irra ragaan ba'u laali didee laali rasuulli. ثم قال. Eeganaa ni jedhe. أيسرك؟ Si gammachiisaa jedheen. أن يكونوا إليك. Isaan sii ta'u ilmaan kee kuuwwan sii ta'u si gammachiisaa jedheen. في البر. Toltuu keessa hundinuu tole yoo ilmaan 10 qabattee 10 yoo tole si oolte jaalattaa jedheen. في البر سواء. Walqixa yoo tole si oolan. قال بلى. Ee jaaladha jedheen. قال فلا إذن. Yoo akkas taate akkanan dalagin tokko kennitee tokko hin dhooggatin jedheen dubbiin akkas naa. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeessu. Sunan maraayyuu handhuura akkuma dhalatee kennaniimi. Wadhi isa asii maraa. Oof. Xiqqoo si hafe oof. Naam. باب. هذا باب. تحريم. Haraamummaatti dubban. إحداد المرأة. Dhalaan. إحداد المرأة. Dhalaan gufufuun yookaan azaabaa dhatuun. على ميت. Du'aa tokko irratti. فوق 3 أيام. Guyyaa sadiin ala. Laal guyyaa sadi callaa gufuftee waa dibatuu diddi. إلا على زوجها. Jaarsa isii irratti malee jaarsa irrattoo jaarsa kana kabaja shari'aan tuni kabaja. 4 أشهر و10 أيام. Yoo jaarsi du'e ji'a 4 fi guyyaa 10 gufufti. عن زينب بنت أبي سلمة رضي الله عنهما قالت. قالت ni jette. دخلت على أم حبيبة رضي الله عنها. Ayyoo Habiibaa irra ni seene. زوج النبي. اللهم صل على محمد وسلم زوج النبي jaartii rasuulaa irra ni seene. حين توفي أبوها. Yeroo abbaan isii jalaa du'e. أبو سفيان بن حرب رضي الله عنه. Abbaa Sufyaan ibn Harb yeroo du'e. فدعت بطيب. Shittoo yaammatte xiiba urgaa'u yaammatte. فيه صفرة خلوق. Waan daalachaa waliin laaqameera amma shittoon kun warra Arabaa dubartii Arabaatu beeka akka waan waa urgaayaa kanatti dibatu waliin laaqaniira waan daalachaan. أو غيره. Yookaan waan biraatiin. فدهنت منه جارية. Gabritti isii dibde amma xiiba kana gabritti isii dibde. ثم مست بعارضيها. Gaalee isii kan akkana dibatte kunoo bakka tana akkana areeda isii tana akkana areeda jechuun akkana dibatte xiiba kana. ثم قالت Thumma qaalat eeganaa ni jette. والله Wallaahi rabbi kakadhe. ما لي بالطيب من حاجة. Hajaan naaf hin taane xiibaaf jette. Hajaan qaba. غير أني سمعت رسول الله. Laakiin akkanaa jennu waan rasuula dhagaye malee jette xiiba ammoo danta hajaa ittiin qabuu saniif hin dibannee jetteen. يقول على المنبر. Ka jedhu minbara irratti barcuma irratti. لا يحل لامرأة. Dubartii takkaaf halaala hin ta'uu jedhe rasuulli. تؤمن بالله واليوم الآخر. Ta rabbiif guyyaa irraa boodaatti amantu. Dhalaa akkasi ta rabbiif guyyaa boodaatti amantu. Tuuwwan akka feete dalatti beektanii. أن تحد على ميت. Du'aa tokko irra gufufuun. فوق 3 ليال. Halkan 3 ala. إلا على زوج. Jaarsa irratti malee jaarsi yoo du'e ammoo jaarsi kun jabaa beeku. 4 أشهر و10. 4 ashurin ji'a 4 guyyaa 10 gufufti. Guyyaa 130. فقالت زينب. Zainab ni jette. ثم دخلت على زينب بنت جحش. Zainab binti Jahsh irra ni seenee. رضي الله عنها. Rabbi irraa jaalatu. حين توفي أخوها. Yeroo obboleessi isii du'e. فدعت بطيب. Ni yaamte ammallee isiinillee shittoo waa urgaa yaammattee xiiba. فمست منه. Isarraa tuqatte haqatte jechuun. ثم قالت. Eeganaa ni jette. أما والله. Amaa dhugumatti wallaahi jette dammaqaa jette dhugumatti wallaahi rabbi kakadhe. ما لي بالطيب من حاجة. Ammoo an xiiba irraa hajaa hin qabu jette hajaa xiiba dibatu hin qabu ammoo. غير أني سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أي غير أني سمعت أن إرجم ربي لك مالي. يقول على المنبر. أنا منبر الركجل برتم الركجل. لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر. دبرتي تكافين تاتو تربي في قيار رابودات تمام. أن تحد على ميت. دعاء تكرر غفوفون. فوق 3. قيا سديول. إلا على زوج. جارسة سيرة مالي جارسة سندي غفوفتي جو قيا. 4 أشهر و10 متفق عليه. 4 أشهر و10 جي أفوري قيا قرآني أزاد غفوفا غفوفتي جو. متفق عليه. بخاري مسلم تو ديس. لا التوفيق. Guyyaa sadee oolii maali? ها؟ Guyyaa sadeen guutuu. Waan dibattu malee nyaata achi taa'aa nyaadhaa miti bee dubbiin. Akkam jechuun yoo. Dhiiratu gufufaa ree dhiirri gufufaa ree gara. Yoo akka dhalaa jedhe malee dhiirri wanni gufufuu hin jiru. Dhala beekta dhalaan tun garaa laafti malee nu dhiira nu dhalaa ree. Dhalaan hin gufuftu waan dibattu waan tolfatu gufufa jechuun maali? Taanii achitti wanna olii guuranii itoo hojjetanii achi nyaachuu namni sun hin gufufeeramu gammachuu qaba jechuudha.